ani dhima sittiin qabu akka ishiin jettuun ni inni daaniin immoo isheedhaan kanaan booda jireenya koo keessaa bahe akka inni jedhuun ganaadha yuutiin dhumne osoo kun jiru mucayyoo nama tokkummaadha ergeebsuuni karaa keessaatiin naa ergitisa ishiin barreessitu isa walii barreessan san ni galee osoo kana harbuu akkamitti itti deebi'e jedhatan immoo irra deebi'e. Ini soalnya kalau ada malam tu kumar mana mabrak berhenti masih cemar. Rasanya kabda lebu, rasanya kabda nage. Ada jera. Oke, rasanya ke kaat dulu ti. Jolle biyati, nama biyati walbetu. No. Olle mana walbetu. Online rabat teko. Online rana walber. Oke, online dah walber tani. Biya sampai tu malum sampai tu. Rasanya kabda. Maal jechuu barbaade taranii bilbilas yaala hin kaasa biloo wal gootanii obbo inni maatti beekti ishira kaasee magaru biloo kana godhatu lamma kaasee birrii kana gisee fudhatu akka Itoophiyaa jira lubbu Itoophiyaa jira akka gargaarsa fudhatanii akka maal kana hunda deebisuu hin danda'u ara ka gargaarsa miti hojii wajjin hin jammarre sin hin jira ko hojii achiin booda hojiin hin tabalashee osoo natti hin himne hojii sana hin gurgura akka jirutti. Waa godhamuu hin danda'u rabbiin haqa kee harkaa siif haa baasuuf bareetti keenya biyya namaa jechuudha. Nama gara birrii otoo fakkaa qabu gara jaalalaatti jooree moo otoo jaalala hin eegaliin birrii kana itti ergitee hojii kana wajjin jalqabdaniidha armaan gaaffii natti ta'e. Idduma waliin asoofnee kaanee takka turreedha kan osoo maalta osoo hojii jammarreetti hojii hojjetamaatti osoo galti wayyaa anis dafee taananii waldaas beeskisee taanan jedhib paasterii isaa tokkollee obboleessi isaa guddaa hangafaa tokkollee silkiidhaan naasofsiise beekta. Naasofsiise inni iyyuu maal jedhee mucaan nama gaariidha nama waaqayyoo sodaatudha homaa rakkoon hin jiru. Akkamitti beektee obboleessa isaa ta'u daroo akkamitti beektee obboleessa isaa ta'u itti beektaa kan hin beeku taanaan garuu nama bira ta'us hin danda'an beekamu. Maatti beekta. Namichi kun lafarratti maqaan isaa dhaggeeffatu namichi kun lafarratti maqaan isaa kanan biraa ta'uu danda'a si galee. Kiilanya maqaan isaa kanuma Daani'el Dhabaadha. Dhaggeeffadhu hawwiin hin beekti. Mucayyoo tokko jechuudha birrii 200 nyaate ishiirraa kuma kanatti jaalalaan jechuudha. Ishii garuu maal godhee maatii kan biraa maallaqaan bitee nama halagaa maallaqaan bitatee dhaqee waraqata maatii ishiitti ergisiisee dhaggeeffadhu warri isaan beekan ikkoo inni garuu fuudhee qaba warri isaa fuusifatanii dhala tokko qaba. Inni garuu karaa biraa micooshii tana jaallatee asitti biyya Dubaay kana keessatti jaallatee kagaa gaafa ishiin maatiin abeessuttuun immoo nama biraa jechuudha maallaqaan bitee dhaqee namni biraa akkuma obboleessaatti akkuma habbaatti bakka bu'ee qabaqaa bitate jechuudha agartanii dhaqee waraqata gaafa beeksisu gaaf kaan baramee jechuudha dubbiin gaafa kana gaafatanii lakki nuti micaa keenya fuusifannee qabna gaafa ishiin istoorii ishirratti micaa sun gadhiiftu faa namni siyaanaatti kitaaba fayyadama mitiire haati manaa ishiin wajjin bultii godhattu agarte viidiyoo san gaafa argaa dhufanii keessaa micoo gaafatan maatti beektan nama kanaa itti jedhanii ishii gaafatanii naanii jaalallee koodhaa jettee lakkituun kan koodhaa abbaa manaa koodhaa abbaa ijoollee koodhaa jetteen kashiin immoo dhaggeeffadha. Kazaa lakki maatii koo beeksifadhee jiraannaa achi gaafa dubbisuun gara maatii ga'u maatiin nuti iyyuu hin beeknu lakki fuusifannee qabna daa'ima tokko qabayyuu jedhanii beeksisanii fi jechuudha. Birri 200 nyaatte. Isallee hin dhabde maallaqa ishiillee hin dhabde. Akkuma kanaa jechuudha. Atillee amma obboleessa isaadha jette miti obboleessa isaa miti. Namtichi kun ammoo kan fuudhee abbaa daa'ima meeqaa ta'uu danda'a siigalee hin beektooti. Maaliif ollaan irraan bartee lafarratti hin beektu maatii isaa hin beektu naannoo isaa hin beektu. Nama sobee obboleessa koodhaa siin jedha nama halagaa fuudhee riyaa koodhaa siin jedha ebeluu koodhaa siin jedha siigalee hin beektu waan beektu hin qabdu asuma gabaabaa erga ollaan irraan bartee akka ishee rabbi siif haa barbaadu. Yoo dhugumatti immoo isatti amanu san sodaatee akka keessiifaa deebisu. Gama danda'amuun akka dhugaatti dubbadhu jabaadhutu erga maallaqa kee jaallattee yookaan immoo soo jaallatte immoo laman jaallatanii maallaqa kee dhiisiti kalaas jireenya kee jiraadhu jireenya haaraa jechuudha waa'ee kana keessaa bahiiti.
Maalifi maqaa si bada seenillee sabatti. Akka keelleen argattu maqaa kee bicha tiktaa kaarratti ati bakki deemaa jechuudha. Dhugaadhaa garuu ani jechuudha. Warrootumti onlaayiniidhaan wal jaalattanii otoo qaama waliin ergin jaarsa ergii jaarsa walii erginaa manaamna jettanii leelaa taarikuutti kan galtan jechuudha. Dhugaa rabbiin boonaa siniif akka nu rabbi. Maalitti beektumee waanuma inni insisa xannansasee ta'u birrii sin akka nyaachuu barbaaduudhaaf barri kan manattan shimaagilee ergaa waliif immoo jaarsa ergaa akkasuma godhaa kan jedhee sin tallalu jechuudha. Amma dhaqxee harkaan yookaan ijaan argitutti nama tokko namanina dhugaa dubbachuuf jechuudha rabbi. Ana akka kiyyaatti baay'ee beekun. Akka keessanitti garuu beekun. Of kusadhaa. Guddadheedha. Ini turkiin hin jiru. Ijoomatiin jettanii haasa'ata. Namani naan teessin maaliif yawwaa taatu garuu akkatti baay'isanii yawwaan ta'in argaa. Gara laafessan ta'in akkanatti jabaa ta'in tokko gara jabeetti ta'a. Waan jedhu silaa miidiyaa kana wajjin waan fayyadamna. Ijaan qabanii gurraan qabanii hin dhagaanii tokkorraan baratanii maal gudiin kun hawuslaan dubartoota mannaa walirraan baratanii milaalama ta'in ta'amu kutti isaaf marate ta'a garuu walirraan baratan ishiin tokko yoo miidhamte ishii sanirraan baratan maal godhu beektuu masii kiyya የተሻለ ይሆናል jedhanii silaa waan jedhanii dubar kiyyaa isaan addanii biyyanni yaadan kanaafi ምናልባት kan baratanii irratti itti duulu malee amma micoo kana irratti duulu malee matuma korraa kaasee baga kan si godhe jennaan irratti duulu malee haccee dhanii ishii dhagaddanii irraan baratanii si galee tokko yoo miidhamine otoo nama sanii miidhama isaa sanii dhiisettee isaaf dubbattee isarraa baratte ishii tokko dhuftee akkas hin taatu walirraan baratan ikkoo wanta akkanaa kun akka irratti oo baay'ee deddeebi'ee isaan gorsituu waan inaafte itti fakkaata by the way waan okan wanna san godhachuu ishiitti itti aarte itti fakkaata inaafa itti fakkaata wanna gara biraatti yaadu so kun inaafa osoo hin taane barachuun dirqama keechan walirraa jechuudha dhugaa rabbii nama homaa hin beekne okkana inni meeqame qaqqaba mana keessaa dhaqxanii warrattanii akkasumatti inni waan nuti hin jedhee bichaa qafi lubbuun keessatti gaafatu bultii dhaabsiif hin taatu si galee dhiirri bakka osoo jedhee of danda'ee kan jiraatu otoo waan tokko sin gaafanne bakka suma akka yaadu malee dhiirri maal wayin sin gaafadhame wayyaal tokko deroo Taani kan sin kankanaasuuf nan karaa yana garaa wanna dhukkubaa too jira mataan dhukkubaa jira. way deroo waa gaafadha deroo Hin beekama dhukkubaa jira rabbu. Narraa jira namtichi waliin gamsiisuu. jedha kaleessa maal barbaadda jedhee yeroo lama sadii yeroo nan si gaafadhu maqaa qarshii keetii sumuuniin biraa qaba birrii 10 biraa qaba 100 biraa qaba jettee homaa on kaamne maaliif haasa'uu dhiifte maaliif gaafatachuu dhiifte maaltu si cuqqaale? Elaan gisee meeqa dubbachuu fedheera beektaa? Mucayyoon tokko sin jirti mita achi keessa maqaa yoo noo baadde jechuudha. Hundi isaanii yoo afaan irra dhaabbachaa oolan akkan hin dubbanneef jechaadha. Kaleessa malee dheengadda sababii isaatiif kan inni dideerraa bu'e jechuudha. Gurbi sana keessaati illee gaaf sana illee hin jirtu numne. Kaleessas immoo walitti sin araarsina jennaani ani nama kana wajjiniin walitti sin araarsina eegga jettanii duuba isaa fuuldura isaa qo'achuun qaba. Mucaan kun imimmaan nama baay'eetu irra jira. Borillee gaa'illi isaa jireenya isaa illee bareeda hin ta'u jennaani anis miidheera si baddaleera kana sana wanta jedhu takka hin qabu si miidheera garuu dhiifama naa godhe akka durii keenyatti waliin deebinee jiraanna jennaani ani akkasitti soo hin taane mucayyoo boontuu jedhamtu sana fiddeetu ishiin yoo jireenya kee keessa hin jirtu ta'e isaan booda gaafa ani fatee yookaan wal faana jiraannu hin jedheen jennaani ishii dhiifama naa godhetti dhaqitiyyuu isa bosotti sana biloogii dallatiin jedhe. Yeshi jedheetan yoon dallate yoo ani silkii biraa keessaa nan qaba isin jedheen dhaqeen dallate osoo nuti kun yoo son xumuramne dhaqeetu immoo nadheen bira jala moo deemeetu koomentii barreessa osoo kanarraa iyyuu bilisan baane jechuudha. Kanadha dubbiin ammas
waan barbaade sana saato lammaffaa kan nama wajjin kan jine jiraachuu sin barbaadu wajjin isaa sin barbaadu mana laftaafetti gazzaba koo dhiifachuudhaaf ammokkura. Diroo dhaggeeffadhu wannuma namni siin jedhe hundamaaf goota. Lammisaale inni akkana godhe akkana fudhate ati immoo maal jettan dursite kanin ani barbaadu dursa naa godhiti sanaan booda araarrisoo ta'e viidiyoos kanin si balleessu yoo dursa sitti amanummaa qaba.